Mee seenaa gabaabaa kana haa waliin laallu. Seenaa kanaan khutbaa keenya gabaabsina. Yeroo takka daa'ima tokko ture, daa'ima haadha hin qabne. Daa'imni kun yatiima. Haadha hin qabuu beekadhu. Ummanni keenya akki ja'u. Silaa ilmoon haadha hin qabne haadhaa wajjin deemte irra wayyaadha ja'a ummanni keenya. Ilmoon abbaa hin qabne hidda duniyaa irra rakkatu. Silaa gartee abbaa wajjin deemte irra wayyaadha ja'a ummanni keenya. Duba seenaan kun seenaa gartee biyya Kanaadaa qabbanooytuu sanitti hojjetamee beekadhu. Abbaa tokkootu haati ilmoodhaa ilmoon biraa kutte. Mucaa kana duba haboon irraa fuuteeti guddisuu eegalte ummata Islaamaa. Hoggu daa'ima kana guddisuu eegaltu daa'imni kun abbaan duba baatii hanga tokko taa'ee fuudhe. Hoggu mucaan kun amata lagama ga'u mucaa kiyya naa kannaa jee abbaan fudhatee mana isaa galfate abbaan duba. Hoggu mana isaa galfatu ahbaabi haati lammaffaatu mucaa kana qoonqootti hin kennitu. Mucaa kana kaamarraan dhiitu. Yatiima kana duba akka Rabbi laalaa jeetti laalle haati tun. Gara jabeenya isii ummata keenya. Kana duba guyyaa tokko daa'imni isiin abbaan manaa duba hojiidhaaf lafa dheertuu deeme. Laakiin abbaa mana isii lafa dheertuu deeme kana ayyaanni wayii dhufe. Haati manaa ta lammaffaa tun hoolaa qalteeti warra isaanii yaamtee wadaaja godhan. Warra isaaniitii wajjin ilmaan mucaa kana booda gurbaa kanaaf dhaltee wajjin ilmaan kun ni kokkoflan, ni gammadan. Kun isaan hundi gammachuu keessa oolan. Laakiin daa'imni haati biraa deemte san mana kana jala oole duba qabbana keessa obboleewwan kiyya. Mana kana jala oole ija gartee sarraatanyaa dadhabee ija haadhaa isa loltuun dadhabeeti firraa mana duubatti kute mucaan kun duba obboleewwan kiyya. Mucaan kun beelawe. Kana duba abbaan manaa halkan gale kutaa hirriiba isaa seen. Fajaat fi manaami. Manaa mana haati duute itti dhufti. Maal jetteen obboleewwan kiyya? Ka'ii mucaa kee fudhadhu jetteen. Duba gurbaan kun lafaa kee rifatee mucaan kiyya eessa jira jee baaragee lafaa kee. Intalti maal jetteen? Mucaan mana sarraatanyaa jira rafi jetteen. Hirriiba deebi'e ammaas. Ammaas lammaffatti dhufte. Ka'ii daa'ima kee fudhadhu jetteen obboleewwan kiyya. Ammaas gurbaan kun baaragee mucaa kiyya jee lafaa fiige. Hoggu lafaa fiigu kara goru dhabee mucaan mana sarraatanyaa jiraan siin jee rafi jetteen. Ammaas deebi'ee rafee beeka. Sadaffaa hogguu ciisu fajaat fi manaami. Ammaas haati tun manaa maalitti dhufte? Eega fudhachuu didde. Hayaani mucaa kiyya fudhadhe jetteen haati ilmoodhaa. Obboleewwan kiyya duba hoggu lafaa kee fiigee mana sarraatanyaa dhaqu mucaan eessara kaayyatte? Hin jiru ummata keenya mucaan. As fiige achi fiige. Garaan waa dhale saree dha'u jaa ummanni keenya. Mee daa'ima kee xiqqoo san godhi ilaal. As fiige achi fiigee mucaa dhabe. Hoggu mana duuba deebi'ee ilaalu. Mucaan qabbanaan goggogee faaraka min addunyaa. Du'aa du'ee addunyaa irraa golee jira obboleeyyan kiyya maal jettan. Haazii duniyaa daniyaa. Addunyaa gadi galoo tana gatiin isinii hangana. Abbaa fi ilmoo wal jaalatu wadda baasti. Yaa abbaa ilmaanii, yaa haadha ilmaanii, ilmoo teetirra dhabi. Ilmaan abbaa hin qabne naa laaliin dhaamsa kiyya. Yaa abbaa ilmaanii, mucaa kee daa'ima si jala jiru kanaa jii. Daa'ima gartee dalagata hin dandeenye. Daa'ima gartee ija namaa hin dandeenye. Nyaadhu jaan malee nyaachuu hin dandeenye kanaa jii. Ilmaan abbaa hin qabne naa yaadadhaan dhaamsa kiyya.